Guddinni saayinsii fi teeknoolojii akkuma bo'aan teeknoolojii addunyaa akka wal ga'uuf gumaachee barteewwan aadaa fi eenyummaa sabaa miidhanis qixuma kanaan akka babal'atu taasisaa jira. Eenyummaa ofii dagachuun orma fakkaachuuf dhama'uun qorichootaa fi baala sammuu namaa adoochan fayyadamuun araada adda addaan qabamuunis qaroomina fakkaatee dargaggoota galma qabatan irraa hambisaa jira. Biyya keenyatti naannoo manneen barnootaa fi yuunivarsiitotaatti daldalli wantoota araada nama qabsiisanii ni heddummata. Kun immoo dargaggoota abdii biyyaa ta'an kiyyoo araadaatiin qabaniin karaatti hambisuudha jedhan deetaan. ሚኒስቴር አድማ ደርገጎታ ፊ ስፖርት ያደ ሀቢባ ሲራጅ ቁጥራቸው የማይናቁ ወጣቶች ለምጤ ልማዶች ለደንዘብ ሱሶችና አስተሳሰቦች ሲጋለጡና ደርገጎን ለኮሳን ላዩ ህንታኔ ዋን አዳ ሰባ ወሊን ህንደምነ ከሰገለኒ ጅሩ ኩንሞ ወልት ዱፈኛ ሐዋስ ድነግዴ አከላፉ አዳ ጋሪን ቀምኑ አከ ጠሎተት ህንደበር ከንጎዱዳ ጥምኩን hedduu yaaddessaa waan ta'eef xiyyeeffannoo barbaada. Naannoo Oromiyaatti miidhaan barteewwan alaa galanii fi baala sammuu hadoochaniin gahu kana to'achuuf karoorri tarsiimaan waggoota shaniif hojiirra ooluu ifoomeera. Karoora kanaanis ka'umsa dargaggoota gara rakkoolee kanneenitti dhiiban to'achuurraa hanga kanneen miidhaman bakka bayyanannaa qopheessuutti hojjetama jedhan hoogganaan biiroo dhimma dargaggootaa fi ispoortii Oromiyaa Obbo Mootummaa Tamasgeen. Waltajjiiwwan garaagaraa nuti suumnee dargaggootaaf aadaa ofiirratti, eenyummaa ofiirratti, seenaa ofiirratti. Qaroomina ofii kan mataa kee irratti dhiibbaa inni qabu barteen alaa galtee kun akka aadaattis akka uffannaattis asirratti illee bal'inaan kan hojjennu ta'a. Aadaa ofii dagatanii maraan martuu araadaa keessa galuun gama amantaatiinis hin deeggaramu. Nutis dhaloota baraaruuf ga'ee keenya ni baana jedhan abbootiin amantaa marii kana irratti hirmaatan. Wayaa ciftee farajjiin itti as argiti. Wayaa kun maali huccuu ciramtee argitu asiin babbaqeessanii bakka shiggina akka waan irra jedhamu dacharee kana kaayitee harabbaa ture maali faashina. Maraatummaan faashina taatee jirti jechuudha. Maraatummaan faashina taatee jirti. Kanaan mana hunda jiran abbaan bitaaf haadhaan bitaaf barbaadan kana itti jaallata manatti kun aadaa Oromootii mitiin aadaa amantaa tokkollee mitiin waan amantaan jaallattu mitiin kun garam deemaa jiraa yoo jennee waan nama ajaa'ibsaa jechuudha. Okkee deemaa jiru. Dargaggoo boru biyya sana ijaaru biyya sana agartee malee irraa tarakkabu dhabaa jiraa jechuudha. Amma baala nyaatinaa caatiinii sigaaraanii. Soosiin adda addaa dhugaatiin rakkina jennee barsiifna waltajjii irratti hojiidhaan garuu nuti achitti argama. Dhaloota dhabdu of eeggadhaa. Biyya dhabdu of eeggadhaa. Hidda keessantu achitti fufuu dadhabaa. Ijoollee baay'ee dhabne irra waan ta'e.